Ashamaa harka fuunee akkam jirtu dhaggeeffattootaaf daawwattoota Finfinnee Maltiimiidiyaa nagaan keenya kabajaa bakka irraa nu hordoftan maratti isin qaqqabu. Harri guyyaan kibxata amajjii 4 bara 2022 akka lakkoofsa Itoophiyaatti ammoo muddee 26 bara 2014. Itti aansuudhaan oduu biyya keessaa fi biyya alaa isiniif dhiyeessina. Dursa oduu biyya keessaa. Ajajaan waraanaa warraaqsa bilisummaa uummata Benishaangul kan turan obbo Abdullaah Maadii mana sirreessaa keessaa miliquu waajjirri qajeelcha manneetii sirreessaa zoonii Asoosaa mirkaneessuu isaa maddeen odeeffanne eeraniiru. Kanaan dura obbo Abdullaah Maadii yeroo humni warraaqsa bilisummaa uummata Benishaangul qabsoo hidhannoo geggeessaa turetti ajajaa waraanaa kan ture yoo ta'u akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara 2009 waamicha mootummaan dhiyeessee fudhachuun dhiifamni godhameefi loltoota isaa hunda waliin gara biyyaatti deebi'uu isaa fi qabsoo karaa nagaa geggeessuufis sochii eegalee kan ture ta'uun ni yaadatama. Obbo Abdullaah mana sirreessaa zoonii Asoosaatti argamu keessa waggoota 4 erga tureen booda akka lakkoofsa Itoophiyaatti gaafa muddee 18 bara 2014 akka miliqee fi hordoffiinis taasifamaa kan jiru ta'uun ibsameera. Abdullaah Mahadii walitti bu'iinsa akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara 2010 magaalaa Asoosaatti uumamee turee fi lubbuun namootaas akka darbuuf sababaa ta'ee ture keessa harka qabu jedhamuun shakkamanii to'annaa jala ooluun dhimmi isaanii mana murtii federaalaa olaanaatiin ilaalamaa erga tureen booda manni murtii federaalaa olaanaas hokkara uumame keessaa harka qabu jechuun yakka raawwataniif manni murtii adabbii hidhaa waggaa 16 kan itti murteesse ta'uu maddeen odeeffanne ni mul'isu. Kana malees akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara 2011 Abdullaah Maadii miliqee biyyaa ba'uufituu jedhu humnoota poolisii federaalaatiin magaalaa Asoosaa keessatti to'annoo jala kan oole ta'uu isaa Dooche Veleen gabaaseera. Waraanni mootummaa Itoophiyaa fi naannoo Tigraayitti fufuun guyyaa har'aa haleellaa xiyyaaraa ta'een namoonni 143 ajjeefamuu fi 213 madaa'uu isaanii gaazexaan Buluumbarg gabaaseeti jira. Erga waraanni kaaba biyyittiitti jalqabeetii eegalee xiyyaarri humna qilleensa Itoophiyaa haleellaa kana yeroo 40ffaaf raawwachuu isaa gaazexaan kun himeeti jira. Kutaa magaalaa Qaaqii Qaallittiitti hojii raawwachiisaan aanaa 9ffaa unka sobaatiin maatii isaa beenyaa birrii miliyoona 16.5 olii akka argatan godheera jechuun abbaan alangaa waliigala yakka malaammaltummaa cimaatiin himata itti banuun dhaga'ame. Hojii raawwachiisaan kun obbo Naannoo Alamuu kan jedhamu yoo ta'u akka lakkoofsa Itoophiyaatti muddee 24 bara 2014 mana murtii olaanaa federaalaa damee Lidataa ramaddii tokkoffaa dhaddacha yakka malaammaltummaatti dhiyaate himati isaa kan dubbifameef yoo ta'u himatamaan kun labsii yakka malaammaltummaa raggaasisuudhaaf akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara 2007 ba'e lakkoofsa 881 murtee heera biyyittii keewwata 9 muraa 2 fi 3 cabsuun ofii isaatii fi maatii isaatiif badhaadhina hin malle argachuuf yaaduun fulbaana 1 bara 2011 hanga baatii onkoloolessaa bara 2013tti yakka malaammaltummaa raawwachuu isaa abbaan alangaa waliigalaa himata isaatiinis eereera. Himatamaan kun yeroo hojii raawwachiisaa kutaa magaalaa Qaaqii Qaallitti aanaa 11ffaa ta'ee hojjechaa turetti maatii isaa galmee namoota sababaa piroojeektii boolla bishaan dhugaatii hojjetamuu fi misoomaatiin manneetii jireenyaa fi lafa qonnaa isaaniirraa kaafaman keessatti hin hammatamin hunka ragaalee sobaa fayyadamuun akkasumas ofii isaa miseensa koree qulqulleessituu aanaa keessa galchuun abbaa fi obboleessa isaa dabalatee namoota biroos buqqaatota misoomaati jechuun qarshiin eerame akka isaaniif kaffalamu taasisuu isaa himati irratti dhiyaate kun ni ibsa. Abbaan himatamaa fi namni obbo Shuuraa Haayilee jedhaman tokkoon isaanii bakka bu'iinsaan lafa kaare meetirii 500 kan ka'umsa gatii liiziitiin birrii miliyoona 5,400 45,500 ta'e akkasumas gatii beenyaa birrii 900,000 20,000 fi saantima 80 kan argatan yoo ta'u obboleessa himatamaa kan ta'e Dachaasaa Nuuraa immoo dimshaashaan birrii miliyoona 16,500 10,000 birrii 59 saantima 20 akka fudhatan ta'uunis ibsameera. Kanumaan ol qabatees obbo Naannoo Alamuu namoonni kunniin qabeenya isaaniif hin malle seeraan ala akka argatan taasisuun miidhaa guddaa mootummaarra geessiseera jechuun abbaan alangaa himata yakkaa seeraan ala aangootti fayyadamuun yakka malaammaltummaa cimaa raawwataniiru jechuunis himateera jechuun riippoortar gabaaseera. Oduu keenya biyya alaatiin ammoo Saawud Arabiyaatti lammiilee Itoophiyaa qofa qoodanii hidhuun kan jiru ta'uun himame. Waajjira haajaa alaa Itoophiyaatti daayirektara olaanaa qoonsilaa kan ta'an obbo Masfin Gabramaariyaam dhimma lammiilee Itoophiyaa qofaatti qoodanii hidhuu kana kan ibsan sagantaa xumura marsaa duraa piroojeektii dhaadannoo mata duree Itoophiyaa mana koo jedhuun
godaantota gamas jiran gara biyyaatti deebisuuf qindaa'e irratti jechuun riippoortar gabaaseeti jira. Oduu keenya biraatiin ammoo muummichi ministeeraa Sudaan Abdallaa Hamdook taayitaa isaanii guyyaa kaleessaa gadi lakkisan. Muummichi ministeeraa kun kana dura fonqolchi irratti geggeeffamee kan ture yoo ta'u, mormii uummataatiin taayitaatti deebi'uun isaanii yaadatama. Waraanni biyyittii nun bulchu kan jedhu mormiin itti fufnaan ani keessaa hin qabu jechuun taayitaa isaanii gadi lakkisanii jiru. Haalli Sudaan keessa deemaa jiru kunis Itoophiyaadhaaf sodaa guddaadha jedhu beektonni. Oduma walqabateen dippiloomatii Ameerikaa kan ta'an Antoonii Bilinkan waraana Sudaan irratti tarkaanfii ni fudhanna jechuu isaanii gaazexaan Sudaan Tribune jedhamu gabaaseeti jira. Paarlaamaa Afrikaa kibbaatti torbee kana abidda qabsiis geessi waggaa 49 to'annaa jala ooluu isaa sabaa himaaleen biyyattii gabaasan. Geessi maqaan isaa ifan taane kun himannaa yakka saamichaa qabeenya uummataa barbadeessuu fi gubuu jedhuun kan himatame ta'us CNN gabaasee jira. Dhibeen Oomikroon saffisaan addunyaa waliin geera jetti Ameerikaan. Oomikroon erga Afrikaa kibbaatti mul'ate kan ji'a tokko hin guunne yoo ta'u, yeroo gabaabduu kana keessatti saffisaan addunyaa waliin kan ga'e ta'uu maddeen ni mul'isu. Dhibeewwan kana dura daddarbiin beekaman tokkoyyuu kan akka Oomikroon waan hin jirreef uummanni irraa of eeguu qaba jechuun ogeeyyiin fayyaa dhaamsa dabarsaniiru. Itti dabalataanis talaallii fudhachuu fi of eeggannoo koovidiidhaaf godhamaa ture hunda fayyadamuun barbaachisaa ta'uu simaniiru. Egaan dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenya oduun har'aaf qabannee dhiyaanne kanuma. Ana Daanee Tasfaayiti. Marsaatilee hawaasummaa keenyaa laayik, sheer, sabiskiraayib godhaa. Yaada keessan ammoo Finfinnee raadiyoo @gmail.com nuuf barreessaa. Waan nu hordoftaniif galatoomaa.